Dhaabbanni Finance Transition Manufacturing jedhamu mirga hojjettootaa dhiibaa jiraachuun dhageeyame. Leemmaan Oromoo godina Arsii Lixaa mana hidhaatti guuramaa jiraachuu dubbatan. Hooggantoonni biyyoota G20 biyya Jarman magaalaa Hamburgitti wal ga'ii taa'aa jiran. Harka fuuna daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo OMN irraa oduu isiniif qabnu oduu har'aatii waliin aanu faayizaa dhiyaase. Dhaabbanni China Transition Manufacturing jedhamu mirga hojjettootaa dhiibaa jiraachuun dhageeyame. Hojjettoonni dhaabbatichaa rakkoo keenyaaf furmaanni akka nu barbaadamuuf qaamolee garaagaraatti iyyannullee furmaata dhabnee rakkachaatii jirraa jiran. Yihuun gidaa akka eeggantu isiniif dhiyeessa. China Transition Manufacturing PLC dhaabbanni Technomobile jedhamuun beekamu hojjettoota isaarratti miidhaa garaagaraa raawwataa jiraachuun himame. Hojjettoonni dhaabbatichaa rakkoon keenya furmaataa akka argatuuf ejensii dhimma hojjetaa fi hawaasummaa federaalaa akkasumas waajjira dhimma hojjetaa fi hojjechiisaa magaalaa sabbataatti iyyannullee qaama furmaata nuuf ta'u hin arganne jedhan. China Transition Manufacturing oomisha bilbila moobaayilaa Teknoo fi E-Tail jedhamanii akkasumas oomisha televizyoona Sinex irratti bobba'ee jiru abbootii qabeenyaa biyya Chaayinaan kan hundaa'e ta'uu fi aangoonni sirna abbaa hirree biyyattis harka keessaa qabaachuu hojjetaan warshichaa OMN fi yaada kennan himaniiru. Oomishni dhaabbatichaa jireessaan kan raabsamu Oromiyaa keessatti kan jiran namni kun raabsaa oomishaalee dhaabbatichaa abbummaan to'atanii kan jiran garuu dhalattoota naannoo Tigraay ta'uu himaniiru. Dhaabbanni kun yeroo ammaa dameelee isaa magaalaa Finfinnee naannoo Goofaa fi magaalaa Sabbataa naannoo Alamganaatti argamanitti mirga hojjettootaa dhiibaa jiraachuunis himameera. Fedhii hojjetaan alatti sa'a dabalataa overtaayimii hojjechiisuun kaffaltii ga'aa kaffaluu dhabuu namoota hojii walfakkaatu hojjetaniif miindaa garaagaraa kaffaluu hojjetaa hayyama waggaa dhorkachuu fi sirni bulchiinsa abbaa hirrummaa dhaabbatichi hordofu rakkoolee ijoo hojjettoota dhaabbatichaa mudataa jiran ta'uunis ibsameera. Dhaabbataan keessa jedhu tiraanispishinii affarii jedhama. Yookaan ta'ee hundaa dhaabbata akka warreessaayinaati moobaayilii tokkommaa yoo namni wanta jiru tokko ariitiin bakka dhiphaata irraa naanna kan inni jechuun Hojiin dhaabbaticha keessatti hojjetamu tokko tokko fayyaa namaarratti dhiibbaa kan qabudha kan jiran hojjetaan dhaabbatichaa. Miidhaa kana hir'isuuf garuu dhaabbatichi hojiin hojjete hin jiru iyyannee dadhabnes jedhu. Hojjetaan mirga isaa gaafate carraan qabu ari'atamuu ta'uunis himameera. Kanaan dura koreenii dhimma hojjetaa fi hojjechiisaa rakkoo dhaabbaticha keessa jiru laalu hundaa'ee ture kan jedhan hojjetaan kaampaanii China Transition Manufacturing yeroo booda garuu dhaabbatichi miseensota qorichaa faayidaan sossobuun hojiin qorichaa akka dhaabbatu taasisuusaas dubbatan. Pirezidentiin dhimma hojjetaa fi hojjechiisaa biyyatti kanaan dura hojii dhaabbatichaa daawwachuu ibsuun battala sanattis taanaan rakkoo keenyaaf gurra kennurra dhaabbaticha dhaadhessanii deebi'uu filataniiru jedhu. Rakkoon jiru garuu kan hojjettoota dhaabbatichaa hedduu hiraarsaa jiru ta'uun ibsameera. Dhimmicha irratti qaamoleen dhimmi ilaalu deebi'ee akka kennaniif yaaliin goona garuu hin milkoofne. Godina Jimma aanaa jechuutti qondaaltonni OPDO leenjii caasaa baadiyyaa hooggansa bu'uuraan haaromsan jechuun hawaasa walitti qabdee turte tibba kana xumuramuun dhageeyame. Dabalata gabaasa kanaa Mohaammed Fantaalee. Leenjiin caasaa baadiyyaa hooggansa bu'uura haaromsaan booda jedhu godina Jimma aanaa jechuutti taa'amaa ture tibba kana xumuramuun himameen akka karoora OPDOtti kaayyoo walgahii kanaa misooma fi guddina ariifachiisaa jechaa hawaasa eenyummaa ofii beeke mirga ofiitiif falmatu gufachiisudha. Haalli adeemsa walgahii kanaatis gandoota aanaa dedoo cufarraa'u nama ja hirmaachisuun walgahichi kan gaggeeffame ta'uu maddeen keenyaaf godhan. Akka maddeen keenya gabaasanitti walgahii kanarratti faayidaa sirna mootummichaa dhaadhessuuf atu ture. Kun tooftaa qabsoo hawaasa keenyaa duubatti deebisuuf dabballoonni OPDO uumaa jirtu akka ta'e beekamaadha jechuun kan dubbatan nama nuti dubbisne tokko. Mormii dhuma jiru kan itti gaggeessuuf uummatni gowwomtu sossobuudhumaaf waan inni godhuudha. Yeroo tokko leenjii haaromsaa jedhaa, haaromsaan booda jedhaa, leenjii cimaa jedhaa, leenjii maa uummatuma gaggeessi kan inni tooftuma uummatuma kana akkas gaggeessinaa. Amma immoo inni irraa mormii jirus daafira humna godhannee irra waan jedhu wayii uummatuma kana amansiisu yookaan gowwomsuuf kan inni yaaduudha. Erga kana jechuudha amansiisee uummata karaa kanaan nu qabaa akkas jedha. Misoomatni hojjanna, daandii hojjanna, ibsaatni galchina waan akkasii gowwomsuma kan inni qaggeeffatee ta'edha. Haa ta'uuti ergamtootuma isaa kana komiin baay'ee kan irratti ka'ee kan mormiin baay'ee itti ka'ee guyyoota kuuf nan darban kana leenjii jedhamu kan gaggeessanii
Yakra is second to run it at a Utica Bindumo, Matin Pisan Tasadi, and even the Koranama, Yahaja, one Matani, Chai Tana, in the River Tota, one of Kanama Jaja, one of them, then Luta, another government of Dunja Kesa, Hamdala, Namada Vichura, Murmiva Yes, Rotika Ature, Homira Yetika Ature. Kan of the Sun then being a case of the Sudaf Yali, what I need to go. Garoha was never a Lubula meeting Yabala Mukahan Katiji Jira Majacha, getting it to add up, but then you butchun, condensed opinion, silence in it in Taujetun, Gafi head to Tikasan, Shirogahundan, Tatamu, Yomi, Yuk of Soking Yara, Dobatun, Debisu, Kapson, Kenya, Daram Finina, the Mamaleja Chunkan, Dobatan, Girato Tana, Dedoti. Walgayi kana adda taasifna jechuudhaan xumura walgayi kana irratti qomee fi keeppii bifa keelloo qabu hawaasa araabsuun qalbii hawaasa hatuu yaaluun dabballoo Itoophiyaatis yaada maddeen keenya kan birootiin haa ta'u hawaasni gaaffii haqaa gaafachuu malee kijiba isaaniitii harka kennachuu dhabuun qondaalta Itoophiyaatti dhukkubbii mataa ta'uunis hubatame. Jila lama magar savi hogononni opidio olanun magalot harage baha daawwata jiran kanaan dura bulchiinsi magalota daawwatamanii namoota hedduu hidhuun dhageame. Halum wal fakkaatuun magaalaa Dirreedhaatti daldaltoota Oromoo hojiifachaa dhaqan hidhuu dubbatanis jiran dabalata gabaasa kanaa Usmaan Abdulatif. Daawwannaa aangoonni OPDO olaanoon Harargee bahaa daawwataa jiraniin wal qabsiisee bifa bal'ina qabuun hidhaan gaggeeffamaa akka jirtu jiraattonni OMN himan. Keessattuu namoota harka qalleeyyii fi dadhaboo ta'an warroota mana hin qabne osoo hoogganoonni dhaabaa hin dhufin duratti bulchiinsa aanaatiin kararraa guuramanii hidhamuu dubbatan. Bu'uura hiyyummaa kan ta'e mootummaan TPLF fi riyaa hawaasni carraaqee gadadoo keessaa ittiin bahu cufa daboolee biyyattii hirkattuu biyyoota alagaa godhee kuffisuun marittis akka hawaasni hin guddanneef kan irratti hojjechaa jirudha. Akka naannoo Oromiyaatti gaafileen Oromoonni gaafataa jiran mirga abbaa biyyummaa dhuunfachuu fi lafa fiirratti hidhamanii darfamoo osoo hin taane hojjetanii duroomoo akka qaban gaafataa jiran. Gama jiila aangoota OPDO Harargee bahaa daawwataa jiran kanaanis osoo hawaasni hidhamtoota ganda lamaaf walitti dhaabbatee isaanirraa hidhamaa ture akka hiikaman gaafataa jiru. Haareetti harka qalleeyyii kararraa guuranii hidhuun daran gaafii ummataa deebisuufillee akka hamilee hin qabne ta'uu ibsataa jiran. Hidhaan bifatanaa magaalota Harargee bahaa qofa keessatti osoo hin taane wayita lammaanfaan magaalaa Harar daawwatan achittis kan raawwatamte ta'uun beekame. Haaluma wal fakkaatuun daldaltoota Oromoo hojiif magaalaa Dirreedhaa gahan bulchiinsa magaalattiitiin hidhamuu fi birbiramuun akka isaan mudachaa jirtu himan. Akka fakkeenyaatti dhalataa godina Harargee bahaa aanaa qumbii kan ta'e obbo Mahammad Ahmad namni jaamu hojii daldalaatiif akkuma yeroo biraatti dalagaaf magaalaa Dirreedhaa bu'ee meeshaa gurguraa bitachuuf akkuma achi gaheen poolisoota mootummaa wayyaanitiin qabamee magaaluma Dirreedhaa keessatti hidhamee jira. Bakki itti qabaman mana obbo Abdul Kariim kan magaalaa Dirreedhaa gandala gaarreetti argamutti itti dhaqani. Isaa fi abbaa manaa obbo Abdul Kariimis maqaa shorra keessaatiin akka fudhatamanii hidhaman jiraataa nuti dubbifne tokko addeessam. Magaalaan qumbii kan daldalaan kun keessaa dhufe ifiifu daangaan isii caphee waraana poolisii addaa naannoo Soomaaliitiin weeraramte hanga ammaatti lafti naannoo Soomaalii jala jirtu jiraachuun beekamaadha. Aangoonni OPDO naannawa san daawwatanii gaafii uummataa deebiifna jaan kunneen rakkoon uummataa gama kanaan jirtu maaliif akka isaan ilmaan Oromoo godina Arsii lixaa mana hidhaa wayyaanee magaalaa Shaashamannetti argaman sababa Oromoo ta'an qofaaf mana hidhaatti uguramaa jiraachuun himame. Fincila diddaa gabrummaa guutuu biyyattii bara lamaan irraas kun kana gaggeeffamee tureen walqabate hiriirri kun akka bahamu isintu mijjeesse akkasumas irratti hirmaattaniiti jirtan jechuudhaan loltoonni mootummaa wayyaane mana hidhaa keessatti reebichaa fi dararaa hedduurraan nu gahaa jiran jechuudhaan xalayaa mana hidhaa godina Arsii lixaa irraa OMNiif barreessaniiti jiran. Nuti fayyadamneef qabeenya namaa saamnee osoo hin taane Oromummaa ta'uu qabaaf yakkamnee mana hidhaatti dararamaatti jirraa jaan. Hidhaa fi dararaan abdii muruu hin qabnu qabsoo duraanii caalaa fi niinsuu qabnaa jechuudhaan dubbatan Usmaan Baay'eetu qindeesseen. Hoogganoonni biyyoota G20 kanneen dinagdeen balaadhaan jijjiirama faalame qilleensaati fi daldalaa irratti mari'achuudhaaf biyya Jarman magaalaa Hamburgitti wal ga'ii ta'aniiti jiraniin. Gama biraatiin mormii uummataatii fi poolisoota gidditti uumame poolisoota irraa namoonni 200 ol ta'an madaa'uun sabaa himaaleen gabaasan. Badrii Yusuftu dhiyeessa. Hoggantoonni biyyoota G20 ta'an Jarman magaalaa Hamburg keessatti marii falmisiisaa geggeessaa jiru. Ajandaan marii isaaniitis dhimmoota daldalaa wal qabatee fi haala faalama qilleensaa taasifatanii jiru. Dhimma daldalaa irratti yaadan kan walitti dhihaatan fakkaatanis haala faalama qilleensaa xiqqeessu irratti garuu wal dura dhaabbannoo cimaatu jira.
Kesatu biyiti guddooni fi hirrisuu faalama qilleensaaf murteessituu taate United States waliigaltee France Paris keessaa erga baatee ammallee yaada mormitti ciccitee jirti. Qaamonni yaada araaraan hoggantoota jidiidamaa walitti dhiheessaa jiran hoggantoonni jidiidamaa waliigaltee faalama qilleensaa Paris kabajanii waliigaltee isaanii kan mirkaneessu ibsa waloo akka baasan xaaraa jiru. Marii kana biyyi isaanii keessummeessaa kan jirtu chaansalarii Jarman Angela Merkel dubbii dubbataniin mariin kun hedduu falmisiisa fi cimaadha garuu waliigaltee hawwamu irra ga'uuf abdiin qabaa jiran. Pirezidaantiin Ameerikaa Donaald Trump yaada isaanii hin jijjiiran yoo ta'e itti bahii marii kanaa hagas mara bu'aa fiduuf hin jiru jechuun kanneen ija shakkiin ilaalan danuudha. Gama biraatiin hiriirri mormii cimaan ummataan magaalaa Hamburg keessatti adeemsifamaa jira. Hiriira mormii kanaan wal qabatee walitti bu'iinsa humnoota poolisii fi ummataa dhalateen yoo xiqqaate humnoota poolisiirraa namoonni 200 akka madaan poolisoonni Hamburg beeksisanii jiru. Kanneen hiriira mormii kanarraa qooda fudhatan hedduunis akka hidhaman poolisiin magaalaa Hamburg beeksisee jira. Hayyan gaadawwattoota keenya kabajamoo gama kiyyaan nagaatti siniin jechaa qophiilee OMN tanii haftee waliin turtii gaarii.